Namni ujoollee durbaa Rabbi sii kenne, ijoollee daa'imman durbaa Rabbi sii kenne, Rabbii kee faarfadhu, Rasuula si gammachiise. Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Nama ujoollee durbaa, ujoollee babbareedan Rabbi isaa kenne, ujoollee shamaraa. من ابتلي من هذه البنات بشيء, namni ijoollee durbaa argateetiniin jedhe jedhan, فأحسن إليهن, ujoollee sanitti tola oole, haala gaariidhaan daa'imman durbaa san guddiseetiniin jedhe, كن له سترا من النار, guyyaa qiyaamaa ibiddarraa tika isaaf taatii jedhan. Ijoollee durbaa yoo Rabbi sii kenne, sababa ati tolchitee haala bareedaa fi karoora bareedaan diin irratti guddiftee isii wajjin dhaabattee humna tahuutiidhaan, guyyaa qiyaamaa تكون لك سترا من النار, ibidda jahannamirraa tika sii taati, ibidda jahannamirraa girdoo sii taati. Hadiisa kan Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi wahirratti jedhan. Dubartii wahiittu Aishatti dhufte mana Rasuulaa. Ijoollee lama harkaa qabdi, shamara lama harkaa qabdi, durba lama. Ijoollee tanatu natti beelahee, waa naa kennii jetteen Aishaadhaan. فلم تجد عندي شيئا غير تمرة واحدة jette. Timira takkittii malee homa takkaa manaan qabnu jette Aishaan. Timiruma takka. Ajaa'ibaa bar. Manuma Rasuulaa, mana Aishaa keessa iyyuu timira takkittiitu jira. Timiruma takkittii tana fuudhee kenneefii jette. Haadhaa mitiire, osoo ofiiyyuu beela qabdu timira takkittii an kenneef san bakka lamatti wajjaan baaftee ijoollee durbaa lamaan deemtuun tanaa kenniteefii jette. Dubbiin tun ajaa'iba natti taate. Wayta Rasuulli galan itti himee jette. Bar dubartii wahii akkanatti natti dhuftee, durba lama harkaa qabdi, timira takkittii kenneefi bakka lamatti wajjaan qooddee daa'imman isiisanii kennitee jedheen jette. Rasuulli achirratti mani